maali hiikaan kompiitaraa kan jedhu jechuudha. Definition of computer yoo ilaallu computer is any calculating device or machine jedha. Maashina yookiin meeshaa waa hundu waan kamiyyuu any meeshaa kamiyyuu calculate godhuudhaaf nu gargaarudha jedha. But computer is any calculating device or machine. Mashina yookiin meeshaa wayii kawaa waan kamiyyuu calculate ittiin goonuudha jedha. But haa ta'u malee it does not mean that akkana jechuu miti jedhe. Computer performs computer kan hojjetu only calculation qofa hojjeta garuu jechuu miti jedhe. Look. Waa'ee calculation hojjetu waa'ee nu malee waa'ee calculation qofa hojjeta only calculation dha jechuu hin dandeenyu. Akkas jechuu keenya miti. It does not mean that akkas jechuu keenya miti jedhe. Today computerri arraan tana durillee yookas ta'e har'a yeroo ammaa kana keessa jaarraa kana keessa not only process numbers lakkoofsa process gochuu qofaa miti. Lakkoofsa walitti da'uu walirraa hir'isuu kana qofaa miti. But also akkasumas they process text barreeffama jechuudha. Barreeffama miiseejidhaa ittiin gaggeessuu dandeenya. Picture akkasuma footoo illee ittiin babbareechinee maal goonee print gochuu dandeenya. Media garaagaraa ittiin gaggeessuu dandeenya. Akkasumas therefore the meaning of computer kanaaf hiikaan computer nowadays yeroo amma arraan tanaa kanatti broader than computing concept. Yaadannoo nuti yaannu sanii wajji yoo wal bira qabne maal jechuudha? Computing than maali broader than computing concept dha jechuudha. Concept bal'aa ta'e qabatee jira jechuudha. Kanaaf waa'ee hiikaa ICT dha fudhannee kan hundarraa dubbachuu dandeenya jechuudha. Inni biraa function of computer dha. Function of computer hojiilee computeraa jechuudha. Akkami computer hojjeta waan jedhu kan nu agarsiisu jechuudha. Function of computer jenniini isa kana yoo fudhannee function of computer kana keessatti wantoonni hojjetan maaltu jira. Basic function of computer depicted in figure 1.10 jedha. Fakkii takka tuqaa 10 keessatti kaa'ee jira. Are entering data internetaa zamboota processing ekatee boote producing processed data processed ta'e data fakkeenyaaf edit ta'e tokko kan irraa xumurame tokko maal gochuudha jechuudha. Functionin isaa data kana process gochuudha jedha. Data kana process gochuudha. Fakkeenyaaf input jira, process jira, output jira, storage jira. Kuni adeemsi kun maal jedhama? Adeemsi amma asitti arginu kun maal jennaani? Input, process, output, storage. Input jechuun data fuunee kompiitararra barreessuun maqaa barattootaa haa ta'u, lakkoofsa barattootaa haa taatu, footoo barattootaa haa taatu, ijoolleen gizee ministirii fayyadamtu footoon qaati. Footoon suni kompiitara keessatti input taati. Kompiitara keessa seente jechuudha. Eega seente edit goona. Babbareechine saayizii wal qixxeessine feenu store goona. Feenu ni kuusna. Feenu immoo output goona jechuun print goona jechuudha. Adeemsi kuni eenyuun dalagama? Useridhaan dalagama. User fayyadama kompiitaraatiin hojjetama jechuudha. Kanaaf adeemsi kompiitaraa hojii kompiitaraa bifa kana fakkaata jechuudha. Inni biraa waa'ee characteristic kompiitaraati. Amaloota kompiitaraa jechuudha. Fakkeenya we can use computer for variety of purpose as shown below jedha. Amaloota kompiitaraa characteristic of computer waan jedhamu kana yoo fudhanne computerri we can use computer fayyadamuu dandeenya for variety purpose kaayyoo garaagaraatiif itti fayyadamuu dandeenya jedha. Fakkeenya communicationiidhaaf waliin haasa'uudhaaf computer fayyadamuu dandeenya. As keessatti computer becomes good communication tool. Computerri meeshaa waliin dubbii gaarii ta'e jira jedha for humans dhala namaatiif because it has some software wayii qaba jedhe. Maaliif software waan qabuuf that can make us communicate all around the world. Software maalii qaba? Software nutiin kun addunyaa kanarratti bakka hedduutti haasawinee
yaada keenya wal dabarfachuu dandeenyu waan of dandeessisu waan of keessaa qabuuf jecha kompiitarri communication keessatti gaheen inni qabu guddaa waan ta'eef amala kompiitararraa isa tokko jechuudha. Amala kompiitararraa isa tokko jechuudha. Akkasuma waa'ee competitioniti. Competitionii bira gadi dhuftu ittiin dorgomuu fakkeenyaaf kompiitaraan. Computer performs complex mathematical competition and make comparison. Fakkeenyaaf kompiitarri performii godhaa ni dhiyeessa complex mathematical competition wal dorgommii herrega wal xaxoo ta'an make comparison san booda waliin mammadaalchisa jechuudha. Waliin mammadaalchisaa jechuudha. Kanaaf maal jechuu dandeenya? Competitionii gaggeessuudhaaf waliin dorgommii illee gaggeessuudhaaf kompiitarri nu fayyada jechuudha. Inni biraa storage akkasuma kuusaadhaaf storage keessatti illee kompiitarri ni fayyada. Storage keessatti akkamitti fayyada kompiitarri? Akka storageetti characteristic isaa keessaa tokko computers have large storage capacity. Kompiitarri dandeettii kuusaa isaa baay'ee bal'aadha jedha. Large storage capacity qaba jedha. And can store large amount of data unlike humans. Akka ilma namaa osoo hin taane data hamma data baay'ee guddaa ta'e kuusachuu danda'a. Maal? Kompiitarri. Dandeettii akkasii qabaachuun isaa kuni maal isa taasise? Storage bal'aa qabaachuu isa taasise jechuudha. Characteristic of computer jechuudha. Inni biraa diligence dha. Diligence jechuun do not require to rest jechuudha. Dandeettii yeroo dheeraadhaaf waa hojjechuu qabaachuu os boqonnaa malee jechuudha. Diligence jechuun they can do their own jobs for all day long. Guyyaa hedduu otoo hafuuran baafannee hojjechuu danda'a jechuudha. Maal? Diligence kenneen. Kanaaf kun hundi maal agarsiisa? Characteristics computer agarsiisa jechuudha. Otoo hafuura hin fudhanne computer do not require to rest. Maali? Computerri restii boqonnaa fudhachuu hin barbaadu jedha. Do not require fudhachuu hin barbaadu to rest boqochuu. They can do their own jobs for all day long. Guyyaa hunda hojjechuudhaan beekama jedha. Guyyaa hundaa'u hojjechuudhaan beekama. Akkasuma speed and efficiency jedha. Speed and efficiency. Speed jechuun saffisaan hojjechuu fakkeenya. It can finish any given task with short time, with a very short time. Yeroo gabaabaa keessatti hojjetee xumuraa jechuudha. Yeroo haga ati haga kan ta'e keessatti hojjetee xumuraa jechuudha. Kanaaf kompiitarri efficiency inni qabu gahumsi inni qabuu fi speed inni qabu baay'ee bal'aadha jechuudha. Baay'ee bal'aadha jennaan. Akkasuma asitti maaltu jira? Through computers. Computer keessatti allow us to do akka nuti hojjennu nu dandeessa, nu hayyamsiisa many things wantoota hedduu akka nuti hojjennu nu dandeessa jedha. There are a number of physical and emotional risks that will result in overuse and incorrect use of computers. Asitti there are number of physical and emotional risk. Fakkeenyaaf lakkoofsota hedduutu jira. Adeemsa hojjechuudhaan hedduu lakkoofsota adeemsa fiizikaala emotional risk rakkoolee dhufuu danda'an karaa emotion ta'uudhaan miira keessa waan ta'uudhaan that will result in the overuse. Overuse jechuun humna ol fayyadamuu jechuudhaan kan namatti fiduu jiraachuu. Incorrect use of computer fakkeenyaaf karaa sirriin taaneen computer fayyadamuu fa'a. Incorrect use of computer jira jechuudha. Inni biraa fakkeenyaaf for example if children play computer game too much. Fakkeenyaaf bara ijoolleen hedduu yoo geemii taphattu. Ijoolleen geemii hedduu yeroo dheeraa yoo taphatan kunis sanjachiisa jechuudha. Inni biraa they may experience particular physical problems. They may experience particular physical problems such as muscle dhiibbaa maashaa isaanii irra fiduu danda'a. Joint pain dhiibbaa joint pain overuse injury of army itti fayyadamu humna olii fayyadamuudhaan akkasuma armii isaanii irratti dhiibbaa dhufuu danda'a. Wrist or hand ciqileen isaanii eye strain isaanii ejji isaanii
yeroo dheeraa hojjechuudhaaf jecha kun hundinuu dhiibbaa akka dhiibbaatti dhufuu danda'a jechuudha. Maal fayyadamuudhaan koompitara irratti fakkeenya ijoolleen faan geemii taphachuudhaan children play computer game koompitara geemii faa taphachuudhaan dhiibbaan akkanaa kun dhufuu danda'a jechuudha. Kuni maali impaaktii isaati miidhaa gama isaatiin dhufuu danda'a jechuudha. Inni biraa maaltu jira asumatti components of computer system qabiyyeewwan sirna koompitaraa kan jennuun fakkeenyaaf computer system sirni koompitaraa like human being akkuma dhala namaati jedha. Can be viewed agarsiisuu danda'a as a combination of body akkuma combination makaa qaamaa fi maayindii sammuutti akkana agarsiisuu danda'a hojjechuu danda'a jechuudha. The computer system has two parts. Computer system in sirni koompitara partii gurguddaa lama qaba. Hardware and software jedha. Hardware and software. In unit 2 and 3 you will learn more about hardware and software. Boqonnaa lamaa fi sadiitti waa'ee hardware waa'ee software bal'inaan baratan jedhe. Components of computer system respectively. Duraa duubaan waa'ee qabiyyee koompitara softweeraatii fi koompitara hardware waan jennu bal'inaan ni baratanii jedha. Boqonnaa kana gaasumarratti isiniif dhaaba. Baay'ee galatoomaa. Waliif share godhuu hin dagatinaa isin jenna. Subscribes godhaa. Irraa fayyadamaa. Galatoomaa isin jenna gaayii. Ciao.